قال الله تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Obboleessa kiyya، obboleettii tiyya، Rabbii warra Quraana isaa qara'u akka jedhuun nagganni keessan naggada badiin qabne ogguudha jedhu. Duuba ormi kitaaba kiyya qaraan jedha. Dhiira taanuu, dhalaa taanuu, xiqqaa taanuu, guddaa taanuu، وأقاموا الصلاة kan salaata salaatan، وأنفقوا مما رزقناهم waan nuti isaanii kannin irraa kan kannatan، علانية gizee isaan namni arkuu fi gizee namni isaan hin garre kan kannatan، يرجون تجارة لن تبور naggada badiin qabne kajeelan jedha. Tanaaf yaa obboleessa kiyya، yaa obboleettii tiyya، yaa nama Rabbiin ahlul Quraan godhe, bar ahlul Quraan هم أهل المنزلة السامية. Orma darajaan isaanii darajaa nama hundaa oliiti. Akkuma Quraanni Rabbii kalaama kalaamaa olii, kalaama kalaama irra guddaa akkuma tahe, atiin Quraana Rabbii shaakalu jirtu darajaan tee guyyaa qiyaamaa darajaa nama hundaa oliiti. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin سبحانه وتعالى nama Quraana qareen qarai ol kori suuta'oof akkuma addunyaa suuta'ooftutti، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها bakka booda aayata ati itti qaraatuutti jedhanii lala. Guyyaa qiyaamaa namni nama Quraana qara'u olii darajaan numan jirre ogguudha adaba kana eeggate. Obboleessa kiyya، لا غنى لنا عن كتاب الله عز وجل. Bar Quraana Rabbii irraa hanga libuu takka duroomun nuuf hin ta'u. Bar Quraanni أصل العلم. Feetu Ingiliz qare, feetu kitaaba afaan Faransaa qare, feetu afaan nama feetee qare, bar Quraana Rabbii irraa durummaan sumaaf hin taane barate. Maaliif? Quraanni hundee ilmii cufaa waan ta'eef. Bar namni osoo hin ballakin Quraana haffaze, eegasii ka ilmii biroo seene, bar Quraanuma inni haffaze kana isaa gargaara. Bar arraan tana wanni namni baxxaq tahee akka dhabeef Qur'aana Rabbiitu darajaa isa keessa dhabee. Bar إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Rabbiin Qur'aana kanaan orma garii darajaa ol fuudheet orma garii Rabbiin darajaa isaanii gad deebisa waan jedhaniif nabiin keenya laala صلى الله عليه وسلم. Obboleessa kiyya، حفظ القرآن يقودك إلى الصراط المستقيم. Bar Qur'aana haffazuun kee Qur'aanni karaa diriiraa si hirkisa. Bar karaan Qur'aanni si hirkisu karaa diriiraa jannata Rabbii keetii si geessu, Rabbii keetii si geessu, karaas milkii addunyaadhaa si geessu. Bar wanni Rabbiin إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ربي ونجوف تنجيشان. Obboleessa kiyya، bar Quraana Rabbii qura'uun sa'aa umrii teetitti firii sii godha. Bar sa'aa umrii teetitti firii sii godha. Bar sa'aa teeta silaa bakka malee sirraa baddu. Bar nabiyyiin Rabbi akka jedhan صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، حياتك قبل موتك، صحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وشبابك قبل هرمك، وغناك قبل فقرك. Waa shan odoo waa shan sitti hin dhufne saammadhu jedhan nabiin Rabbii laala. Jiruu tee odoo duuti sitti hin dhufne saammadhu. Fayyaa tee osoo fayyaa sitti hin dhufne. Namuma jiru tokko fayyadamni itti dhufuun manoollee beeka. Lala. Yaada dhabuu kee osoo shughliin si seenne saammadhu jennana. Yaa ijoollee xixiqqoo Quraana haffazu jettan. Bararra isin faraaha keessa jettan ijoollee teenya lala. وشبابك قبل هرمك dardarummaa tee saammadhu osoo dullumte sitti hin dhufne. Bar waan dullumti nama gootu yoo beeyte, yaa dardara keenya lala. Bar waa dardarummaa tanatti kana taphattee bakka malee gadi naytu. Dardarummaa tee bareedduu, humna tee bareedduu, iyyatee takkana waa sii gartu tana waan bilaashii waan fixxuu bar yaa baleessa kiyya. وغناك قبل فقرك. Durummaa ta'e osoo dhabni sitti hin dhufne lala. Abbuma feete ka duroome dhabni itti dhufuu numa dhoolle lala. Bara addunyaan tana otoo kontiraatan fudhanne obboleessa kiyya irraa buunaa si bara. Irra deebinaas akkuma makiinaa gaafa garii hortee gaafa garii irraa buututti. Gaafa rabbiin waa si harka kaaye. Yaa boo rabbii kee bira kaayyadhu. Fayyaa tee tanarraa rabbii bira kee waa kaayadhu. Durummaa tee tanarraa rabbii kee bira waa kaayadhu. Hin sobamin daanyummaa teetirraa. Ifitti hin taphatin qoloon daanyummaa sirraa buutii bara. Qamisa rabbi si kaaya kana sirraa baafataa bara. Hanga qamisni kun sirra jiru faayidaa namaa dalagi uummata keetii faayidaa dalagi. Ifitti hin taphatin lala. Kanaaf yeroo tee qusadhu. Yeroon tee waa hundarra qaalii waan taateef lala. Alquraanu ilaajun liqaswatil quluub. Quraanni bar goggogina qalbiitiif dawaa bar. Wanni rabbiin buuseefu qalbiin bonooyte. Haa quraana kanaan magartu haa quraana kanaan jiituu jee buusee bar rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ni wallaalte bar obboleessa kiyya. Fayyaan tee quraana keessa jirti quraana tas deebii mee quraana rabbii kana lafaa fuudhi. Rabbi lafaa si ol fuudha. Rabbi rakishummaa tanarraa rabbi darajaa si godha. Quraana rabbiin rakisheessite tanaaf rabbiin rakisha si godhe. Tanaaf lafa baxxaq si godhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana rabbii dachaanee quraana rabbii haa lafaa fuunuu rabbiin lafaan wal fuudha jechaadha. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا أما بعد إخوتي في الإسلام القرآن يجعلك تزداد إيمانا بر قرآن إيمانا خيدة تسيقود أبر بر ونبرات إيمانا سيادة المنجر بر أبو يو إيمان أركت بر بليس خية تجار تبر ليس الغنى عن كسرة الأرض ولكن الغنى غنى النفس بر درم مجيتو وهوري الدو قباتو مي بر إيمانا قباتو دبر بليس خية مي ور إيمانا قبو أكت مقالة نخيس لالا خوارنا ما تكنتو إني jiruu isaanii dalagataniituma nagayaan ogguu haala isaanii duuba qorattu nagayaan laala kanam tokko hin laala. Iimaana dhabni akka nama godhu mee laale si bololchee miskiina hundarraa sabbata si hiikkichiisee laala. Imimmaan buufta namarraa aboo iimaana haa qabaannu quraana rabbii iimaana nama idaa quraana rabbii itti haadachaan obboleen keenya laala. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رسول ربي خيست إلى بريد نجر قرآن ربي حالا نوتو قبا حالة نوتو قبا قرآن ربي خربي إنه خنّي أمة محمد ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر بر قرآن ما فزو دندوكم كاسية أمة محمد بر وأنم تكون كنيني بر وأنم تكون كنيني يولن تنيتكم قرآن فزو كلنا تناف قرآن ربي دكاني قرآن ربي حفظنو قرآن ربي حتدلينو قرآن ربي خنوان جوالالو قرآن ربي لفافونو.